Ani ma beeknam akkas nu jalaa hin qabne akkas nu dubbisuu hin barbaanne. Garuu dhiira jalaa callisuun kun immoo gaarii miti balaa guddaa baata. Deemsi kee immoo hin bareeda. Deemsa kee kanaaf kan ta'u faashinii tokko qopheessaa jira. Maaliif asirratti hirmaatu? Kanaaf dheeni akka ati na ilaalaa jirtu kana mini garuu miniiti ijoolleen shamarranii mee kana duukaa salfii kaa'aa oola. Utuu waa'ee koo bartee kan ammaa nan dhiphisu turte. Dhaga'amu. Alo. Waan si fayyadudha kun waan si ana qofaa mini sinu si fayyada. Dhaga'amaan jiru. Isaan malee jiraachuu hin danda'u. Isaan somba koonaan isaan malee fuuran baafadhu. Urjiin egaa dijitii lama nu dursiteetti. Urjii dhiis waa'ee urjii dhiis. Erga diyaamandicha qochisiisanii erga nyaatamanii moo isaanii dijitii lama nu dursaniiru. Isaaniin dhiisi warra kan biraa yaalla malee. Dhiisime. Kana booda eebbi nutti ga'aa jira. Yoomi kan guyyaa 100 lakkaa'uu eegalu. Hojii qabachuuf obboleessaa. Guyyaa 100 kan lakkaa'uu dhiisee asii ol lakkoofte iyyuu hin dhumu. Kanaaf guyyaa 100 kan lakkaa'uun guyyaa 100 maaloo itti kan lakkaa'uun gatii hin qabu. Kanaaf maal godhuu qabda ree? Ani immoo eebbifamee ka'ee harmee koo rakkisuu hin barbaadu. Ofii makootii olii gad fiigee jiraadha malee moo harmeen maa rakkisuu hin qabu hin fakkaatus. Akkanatti yaadda taana yaada gaariidha namatti tola. Garuu ani waan nan sitti himu odoo shamarran duuba walii gadi fiigduu barri kee akka sirratti hin Abbeeti ma bara bara hin jedhin. Hin guddattu jennaanii barri hin dhume jettee dinkiini. Bara bara hin jedhin barri hin dhumu. Waan fedheef waan naqeen dubbisa mee sila kaartati. Ani xiqqoo asuman tura laaqana nyaannu. Har'a maalidha? Maal ture? Har'a shiroodha natti fakkaata. Shiroo abbaaf haadha koo moo? Maal eebbaaf ga'e moo? Asiin ga'een qataare. Waan fedheefuu gaafa dhiiruma keenya sirba. Haadha shamarran haadha. Kan jedhu ifa nutti sirba. Eessa dhannee jiraannaa eessa dhannee. Silas biyya kana keessatti biiroo dhimma dubartootaa malee biiroo dhimma dhiirotaa noo hin jiru. Eessa dhannee jiraanna mee? Eessa dhannee jiraanna? Ayi shubaa. Ati ammas odeessuu barbaaddaayi? Qaanee cal jedhime. Afaan oduu bare kana cal jechisiisime. Dhugaa kee jette erga urjiidhaa moo? Erga urjiin na goyomsitee moo naan? Maal eessaan dubbadhu? Ati dubbadhu sin mirga qabaa. Erga urjiin na goyomsitee moo naan? Erga mucaan kaleessee dhuftee surree uffattee ayi gilaasii uffattee na goyomsitee moo? Ati dubbadhu sidha kan mirga guutuu qabu. Ati dubbadhu. Isas sitti himnaan didde. Isaa lakkoofsa bilbilaa fudhachuu dhaqxee waan hin taane keessa seentee salphattee galtaa? Jabaa urjii kaleessa gaafa dhufte waa'ee bilbilaaf lakkoofsa bilbilaa waan beektu hin qabdu. Utuuti bilbila naa kee lakkoofsa bilbilaa gaafatte qofoo isaa sii laattu har'a narratti waan akkasii hojjetti. Isheenis maal goote erga diyaamandichuma qochisiisaniitu akkas nu godhanii akkas baran waa hundumaa. Diyaamandii maali? Maal nati mooyi? Diyaamandii maal ittiin na gaafattaayi? Gaafa guyyaa dhaloota abdii mana tokko keessa bulamini abdii wajjinii. Silaa foonii fi leencoo wal bira bulanii foonni nagaa. Hello. Ah, akkam? Nagaadha mini? Jira kunoo. Eeyyee achuma taa'een jira. Dhufaa jirta moo? Rakkoo hin qabu achuma hin jiran illee. Dhugaa. Tole. Eshi rakkina hin qabu. Ayi ani yoo piizaa ta'e malee immoo bargarii hin nyaadhu. Beektani har'a guyyaa koodha. Sitti himeera. Tole ishi chaaw. Asii biddeen nu ulfaateera. Maal jette? Asiin haasa'e. Akkamidha waan isaa? Na hordofaa jirta moo miilloon walitti nu fidaa jira? Miila maalitu walitti nu fida? Karaa maaltu walitti nu fide? Anis nama karooraa waan hin ta'eef karaa sirriirra waan hin deemuuf karaa walitti nu fide. Uff arrabumti koo achitu. Mee maal maal jette? Irra naaf deebi'i. Aa dhiisaa malee arrabi keessa jennaan immoo maaliin arraba yaastu? Hin ulfaatuyi? Tole gaa an ofii koyyuu jarjaraan jira. Haasaa kee hin barbaadu. Aha garam garami beellama jiraayi? Har'a birthday koodha. Amma naaf kabaju. Wow akkas taanaan happy birthday. Garuu eenyu eenyu sii kabaja? Hiriyoota kee sii kabajanii? Eeyyeen beekamaadha. Akka qopheen qophaa'e beekta. Garuu gaafa achi geessu oh my god ani kana hin eegne thank you jettee kaatee boofe mimmaan ija si goota. Ani fakkeessaama keessan kana mee fakkeessaama keessan kana hin jibbee malee. Maalimmoo fakkeessinaa? Ila Akka qophiin qophaa'e beektu. Garuu gaafa achi geessu my sweet, damma koo, bareedduu koo, keekii koo, sweetii koo, maal tafaa daabboo koo, ambaashaa koo, maal maal isin jennee jira. Daabboo fi ambaashaa siniifi. Jedhi gaa. Kan isin gaafadheen egga FB banattee mini yookaan immoo egga mana barumsaa galtee mini egga dhalattee gaafa dhalattee kaastee jechuu koodha. Sii galanii? Maali gaa maaltu na sobsiise? Siif herreeguu yoo barbaadde. Lakkii lakkii maaliif maaltu nu joorse herreeguutti? Nuni si namannaam diinumatu nuun gargar nu baasuufitu shirumaan nu hojjeta malee nuun immoo baay'ee si namanna. Garuu otoo herreegne hin dhufatte yaaddaati. 20 caalu yoo herreegnes. Ani waan naan galle ganna ganna gaafa mana barumsaa cufnee gallu nuun biiroon barnootaa umurii shamarranii lakkaa'in jedhee beeksisa baasee ture. Natti qoosuu keetii gaa amma keetti jalqaba irratti shamara umuriin gaafatan itti aansuudhaan immoo ati eenyu sababa maal taate fida kan na gaafattu. Ayi kun rakkina keessan qofaa mini akkuma gaanfa Afrikaattu rakkina jirra waan ta'eef ammanattis rakkina inni hin fudhannu. Waa'ee gaanfa Afrikaas bartee jechuudhaati kan mandara tokkooti iyyuu hin beektu. Akkam ani waa'ee mandara tokkoo miti waa'ee Afrikaa guutummaa rakkina Afrikaa guutummaa iyyuu beeka. Tole erga beektee gaaffii tokko si gaafadha. Gamtaan Afrikaa walga'ii isaa eessatti geggeeffata? Dhimma beekamaadha kun dhimma beekamaadha. Finfinnee biyya abbaa kootti geggeeffatas. Finfinnee biyya abbaa koo gaafa jettu ollaan si komatu? Ollaan na komatees dhiisees dhimma isaa mini. Garuu dhugaan jiru Finfinneen biyya abbaa koo ta'udha. Erga Finfinneen biyya abbaa kee ta'e gaanfa Afrikaa Finfinnee irratti maaliif nagaan ni bee? Nagaa mabbadee nagaa matummaa raadhatee waan ta'e hin beekamu nagaa matuuf hin badee lafa inni jiru dhabamaa irra nagaa matu. Naaf deebisaan jirtu gaaffiin kun nagaan maaliif dhibee siin jedhe silaas kunoo duwwaadha eessaa fidda waa'ee shamarranii qorachuu malee beekumsa waliigalaa eessaa fiddare. Finfinnee fi gaanfa Afrikaatti nagaan kan dhibee fi ollaa amtuuf gaanfarra ta'anii.